Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune, kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyan tiyya, baga rabbi isaatii kanaan isin ga'ee isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya, meeshaa babbareedaa, waan gaggaarii, waan das isin jedhu qabadhee dhufee jira. Dirqamaan osoo hin taane fedha keessaniin like, share, subscribe gochuudhaan haga xumuraatitti na faana turaa isiniin jedha obboleeyyanii fi obboleettiiwwan tiyya. Baarakallahu fiikum. Warroonni yaada fi akkasuma koomentii garaagaraatiin nu jajjabeessitan galatoomaa isiniin jecha. Obboleeyyan kiyyaa, meeshaa kana gatii isaa guutuu waliin isinitti himaa, na faana turan isiniin jedha. Rakabootiin kun otoon inni ifaa jiraate wayi, maashaallah. Ammaaf immootuyyuu ifaan hin jiru. Saniifin isiniin jedha, garuu mootuyyuu kan ifaa isaati irratti waraabe viidiyoodhaan gubbaa kanatti hin maxxansa jechuudha, yeroo ifaan jiru. Akka galeeniin hojjetamoo hin hojjetu check godhuuf jechuudha. Akkasii guutuu isaa immoo gatii isinitti himan isiniin jedha. Waa meeqa tostiraa mandajaan abbaa lamaati. Istoofii abbaa lamaati. Saanii shiroo abbaa sadihiiti. Distii mokookoon abbaa sadihiiti innillee jechuudha. Hedduu haa namatti tolu, akkaan bareedu, maashaallah. Saanii faandishaa akkasuma rakabootii hedduu takka faashinii ta'e jechuudha. Faashinii garuu rakabootiin kun kan aga tokko turee jirallee, subhaanallah, namni horoomaaf jechuudha isuman barbaada. Keessi isallee maashaallah, waan feetan achi fagoodha, waan feetan keessa naqattanii isiniin jedha. Siinii tan akka jirtutti fuudhee irraa hin hafa jechuudha. Waan siiniin tuni firee 12 isillee itti naqxanii waan xixiqqishoolee biraan kaa'achuu hin dandeettan, waan wayitee buna bira gatteettan keessaa fudhattan jechuudha. Akkasii hedduu takka guddaa, maashaallah. Guutuu isaa gatii isinitti, obboleeyyan kiyya, isinirratti hin dheeressuun isiniin jedha. Asitti immoo distii bareeda tana jechuudha. Distii xixiqqoolee gugurdoo achi fixxe osoo hin taane, distiin tuni gugurdoon illee hin jirti, xixiqqoolee illee hin jirti, hin beeytan jechuudha. Isiin firee 5 jechuudha, abbaa shaniiti. Maashinni kun immoo kan shunkurtiiti jechuudha. Yeroo ifaan hin jirre kan harkaanillee daakuu qaban isiniin jedha. Isinitti isin agarsiisa banee jechuudha. Xiqqoo raruun nama rakkisa, maaf kaartoonii keessatti dhiise. Abbichaafillee osoo kaartoonii keessa ba'uu baate das nama jedha jechuudha. Akka qillee awwaarri harkaan dhoofne, garuu immoo banee isin agarsiisan isiniin jedha. Asumarraa hin jalqaba, istoofii kanarraa jechuudha. Ammallee saanii firee 12 qabdi jechuu, saanii kookisii tana wajjin mafcaa bunaati. Akkasi guutuu isaa gatii isinitti himaa, na faana turan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Inni kun gatiin isaa 2000, istoofii abbaa lamaa jechuudha. Akkasi inni kunillee saaniin kun abbaa sadihiiti. Gatiin isaa 2300 isiniin jedha. Rakabootiin kun jechuudha yeroo ammaa kanatti 3000 isiniin jedha. Siiniin immoo tiyyuu 3700 fireen 12 kanaan jechuudha. Rakabootiin kun, rakabootiin qofti 2500 isiniin jedha. Rakabootiin jiblaayitii meeshaa guutuu qaba. Akkasuma siiniin sun immoo darzaanni jechuudha 4000 isiniin jedha. Rakabootiin abbaa gadaa immoo tiyyuu siinii guutuu wajjin 3500 isiniin jedha. Siinii immoo hin baafne, akkasii isiniin jedha. Saaniin faandishaa kuni ammaan tana 700 isiniin jedha. Ammallee ka isarra bareedu, ka hedduu maashaallah bareedaa ta'e kana, inni kun obboleeyyan kiyyaa yeroo ammaa kanatti 2000 isiniin jedha, garuu isii 1700niin biten isiniin jedha. Hedduu bareedaadha. Egaa obboleeyyan kiyyaa, amma inni hafee distii kana jechuudha. Distiin kun, distiin seramiikaa kun hedduu takka maashaallah hedduu bareedaadha. Distii gosa kanaan yoo xiqqaate gara nama sadii afuriititu ajaja na biraa qaba jechuudha. Akkasii wanni kana isiniin jedheef, obboleeyyan kiyya, yeroo garii yoo meeshaa keessan ka fakkaatu argitan keessan tahuu dhabuu danda'an isiniin jedha. Ammaaf immoo haati meeshaa kanaa jechuudha irra caalan keessanii. Maqaa dhaamuun barbaaddaniifin isiniin jedha obboleeyyan kiyya, wanni ani maqaa keessa wajjin illee gadi hin dhiifnefi akkasii. Distiin kun yeroo ammaa kanatti jechuu 7400n isiniin jedha. Saaniin tuni fireen hisaaba 135tiin isiniin jedha. Tuni fireen hisaaba 70ti. Akkasitti guutuu isii haga taate argachuu dandeettaniin isiniin jedha. Distiin kun immoo abbaa shaniiti. Abbaan shanii 2600n isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya, banee isin agarsiisa isiniin jedhe. Maashina shunkurtii kana beekamaadha. Inni kun ka yoo ifaan hin jirre daayitaniin jechuudha. Yeroo ifaan jiru isa kanaan hojjeta. Bismillah. Yeroo waraqataa fi kartoonii keessa jiru akkana das nama jedha waan ta'eef, yeroo inni osoo keessaa bahuu baate hedduu takkan das na jedha jechuudhaan. Maaliif akka awwaara waan garaagaraa hin awwaarri wanni garaagaraa keessa hin buuneef, isa kana immoo tuyyuu jechuudha. Isima irraa hiikkata, ishigiidha jechuudha. Akkasii. Bismillah. Jalallee kana qaba. Egaa obboleeyyan kiyyan, beeytanii yeroo ifaan jiru kanaan hojjechiistan jechuudha. Kanaan daayitanii, yeroo ifaan hin jirre immoo harkuma keessaniin isa kana fayyadamtaniin isiniin jedha. Akkanumatti mee harka keessaniif daayitanii jechuudha. Hin muruu ammaaf immoo tiyyuu waan cufaa jiruuf jechuudha. Baay'ee takka mirxiidha. Gatiin isaa immoo 2900n isiniin jedha. Meeshaa isaa kana guutuu wajjin jechuudha. Kunniin illee meeshaa isaati. Akkas egaa obboleeyyan kiyya, kana fakkaataa. Warroonni ajajachuu barbaadan amma faa, maashaallah, Ramadaanaa ofii keessaniifillee, tarii namni maatillee surprise godhuu barbaadan jechuudha. Hello nuun jedhan isiniin jedha. Bakka feetan isinii geessinaa. Akkasumallee mootiyyuu jechuudha, waan barbaadan kamuu isinii binna. Egaa akkas obboleeyyan kiyya, wanni meeshaa raree geessetiniin hin dachaasa jechuudha. Wanti hangatii isinitti hin himin yoo jiraate maashina tana. Maashinni tun immoo 700n isiniin jedha, mafshaa bunaa jechuudha, taa buna daayitu. Egaa viidiyoon guyyaa har'aatiif qabadhee dhufe kana fakkaata. Obboleeyyan kiyya, meeshaan keessan hedduu kana bira jiru. Viidiyoo isaa hin waraabin isiniif hin waraabaa, ammaaf dhiifama naa tayan isiniin jedha. Akkasii, baarakallahu fiikum. Guutuu keessan Rabbiin nagaan galchee itti isin haa fayyadamsiisu. Nullee nama jechuudha amaanaa keessan guutuu eegee jechuudha. Nagaa maatii biraan isinii ga'u Rabbiin nu haa taasisuu isiniin jedha kan inshaallah walirraa nu haa offolchu. Akkasii jajjabaadhaa obboleeyyan keenya. Viidiyoo keenya yoo isinitti tole like godhaa, yoo hanqinni jiraatillee hanqinni keessan kana kana jedha. Maaliif ilma namaati nuti obboleeyyan kiyyaa, uuma dandeenyen walaa guddifnuun isiniin jedha. Akka Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan, jechi gaariin sadaqaa, fuulli gaariin sadaqaa. Fuula gaariidhaan yoo wahillee balleessinee jiraanne, wanna kana badee jira, kana kana yoo jettan, namni sun sirraa'uu danda'a. Ammallee jechuudha walillee yoo jajjabeessine, wal jajjabinni sun waliif humnan isiniin jedha, nu'iif humna. Akkasii lakkoofsi keenya ka bilbilaa 0964842526 kanaan argachuu dandeettaniin isiniin jedha. Wanni hagammaa haga wajjin turre kana keessatti wanni an balleesse yoo jiraadhe dhiifama guddaa naa taatanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Asumaan uktii tiyya, meeshaan kan kee kana fakkaataa laaliin siin jedha. Jabaa jabaa, atiitu jabaa, yaa jabaa, amrii teenya hundaa sitti jenne, jabaa jabaa.